Yoon hin kijibe as jiran. Yaaddawaa tureetin, hedduu yaaddawaa turee. Johar gaafa as jiru, yoon hin kijibe, hedduun yaaddawaa ture akka biyya san hin dhayne Johar. Akka biyya san hin dhayne. Biyyiti sun ummata OPDO tana anjoollerraa hin guddisee nin beeka akka ummata gartee qottoo dabduu taate. Mukumaan falaxuuf malee waan takkaafillee hin taane isaan. Ummatni Tigreetuu ni beeka, gartee afaan waliin hin beeynu, kanumaaf itti fayyadamneetuma darbinaa, darbuudhaaf deemnaa ja'an himan jecha. Garuutu isaan hundatti himeetiin guyyaa tokko masgiida ummaatiyyaa fi abbaa mana kiyyaatu wajji dhaqee, maaliif hin seennee naan ja'an. Johar du'uuf deema. Kunoo biyyatti deemuuf deema. Maa si wajjin haasawaa ture. Ee jennaani, "Don't worry, he is brilliant guy," naan jeen. Siitu naan jee moo wanni tu naan jee, Yusuf tu naan jee. Jennaani, "Please don't say that. He gonna die." Jeetiin akkasitti lakkisaa, Johar kun gartee qabsoo tanaaf laffa'ee jira. Akka hin duune taa uummata keenya. Taa uummata keenya osoo hin jiru Johariin illee maaliin jeen itti dhufeetiin biyya hin dhaqeen, biyya tanaan uummata kanan hin beekaa. Uummatni gartee OPDOn tun badduudha. Taa'in jeen. Akkasitti biyya sanis osoo asii gartee osoo asii qabsaa'ee irra caala. Gurbaa tokko agarsiiseeti, "Johar Mahammad abbaa biyyaa, Johar Mahammad abbaa biyyaa," jeeti alaabaa kanaadhaa qabatee utaala ture san dura. Amma akkasittiin mee namicha kana ilaalin jeen, irbuun si'aa qabduun jeen. Yoo biyyatti deemte haala kanaan. Akkasitti biyyatti deeme. Garuutu namni nama hedduudha gartee, nama hedduu yaa nama hedduudha dhabne. Nama hedduudha dhabne. Tun dhiisi, taphaa mitii bara. Inna waraana tokko leenjisanii dhabu jechuun anna biratti taphaa miti. Uummatni Oromoodhaa basma amjee ijaaniiti qalan jecha. Way Amaarri onnee qabaateeti. Onnee teenya qabateeti malee ammas agartee mootummaan kuni lakki attanaan durallee namni hedduun illee akkasuma naan jaani yeroo tana naaf kenne. It's important. Maaliif wanni kun barbaachisaa? Inni biraallee haa dubbatu. Isa kanallee hanga fedhellee ilkee harreen dhiitteef nuti walillee dhiinu, actually harreen dhiitteef ilkee walirraa hin jigsinee ja'an. Kaleessa yoo hoggaanni mana hidhaa jiru akkam turre? Rafnee buluu hin turre. Mirga ofiitis kabajanii keetis kabajuun bareeda. Daqiiqaa hanga sii kenname keessatti goolabe, ammarraa daqiiqaa 3 fudhadhu. Oh, amma golaba. It's okay. I, no, I can finish it. No, I can finish it. No, I can finish it. Ammarraa eegale. No, I used to. I used to. Because uummanni keenya mirga namaa akka hin laanne nin beekaa, haa galatoomanii. Ayyee. Ayyee. Okay. Ayyee. Ayyee. Gaa balleessa balleessaan ana biratti fudhaa. Time laala. Hey, qoy qoy qoy, walaa dhageenyu, walaa dhageenyu. Bakka hundattuu stage yeroo jalqabaa akkanuma nama harkaa ta'a. Ammarraa kaasee daqiiqaa 1 fi sakandii 30 irratti nin dhaabaa. Gaafii yoo qabaattan gaafii. Yaada yoo ta'e sakandii gabaabaa keessatti yaada keessan kennaati akkasitti bu'aa. Obboleettiin teenna yaada ofii sirriitti dabarfattee jirti, homaa irraa nan qanne. Nama dhumaa fudha, nama dhumaa fudha, sarara kanarraa, sarara kanarraa.